Nageenyi jaalalli waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota maatii koo kan taatan nagaan waaqayyo isiniif haa baay'atu. Akkam bultan, akkam turtan, akkam isaa kanaaf roo kana hidan ameen. Waaqayyoon akka badii keenya osoo hin taane akka jaalalaaf arjummaa isaatti kan yeroo kanaan nu ga'e maqaan uuma keenya hangalatamee fi kan ol jedhe nuuf haa ta'u. Akkasumallee immoo saayamannee ishiinis kan biraa nafne deessuu haadha teenya qulqulleettii dubarummaadhaan ulfinni kabajni ishiidhaaf haa ta'u. Akkasumallee immoo wareegamoota luuta raajota barsiisota hunduma isaanii ulfinni isaaniif haa ta'u isiniin jedha obboloota kiyya. Akkasumallee immoo amantii ashamaa harka fuunee hordofnoonni amantii biraa nagaan na bira jiru isin biras baga jiraateen isin jedha. Akkasumallee immoo baga irraa fitan guyyaa kabaja abbaa keenyaa hangafa ergamootaa qulqulluu Mikaa'eliin isiniin jedha obboloota kiyya. Har'a immoo viidiyoo haaraatiin dhufe. Viidiyoon kunis immoo akka amantaa keenyatti akka amantaa Ortodoksii Tawaahidootti dubartiin wangeelaa ni barsiisti kan jedhu xiqqoo irratti dubbachuu barbaade. Egaa akkuma beekamu amantii biraati irratti akkuma beekamu amantiin ilaalli fakkeenyaaf amantii Protestaantii irratti yoo ilaalle dubartiin wangeelaa hin barsiisti. Keenya hoo maal jedha amantii Ortodoksii irratti? Jalqaba irratti akka seera uumamaa boqonnaa 4:25 irratti dubbatutti dubartii jechuun bakka buutuu jechuudha. Waaqayyo Addaamin uume, Addaam erga uume booda qofaasaa ta'uu ilaale cinaacha Addaam keessaa dubartii uume jechuudha. Mirgasaa cinaacha mirgasaa keessa dubartii uume saniinis Hewaan jedhee moggaasee fi kanas immoo uumama irratti arganna. Uumama boqonnaa 2:22 dubbifachuu dandeenya jechuudha obboloota kiyya. Kanaafuu dubartii jechuun bakka buutuu yookiin gargaartuu dhiiraa jechuudha. Maaliif cinaacha irraa uumamte kan jedhuuf immoo dhiirri dubartii walqixa ta'uu isaa kan ibsudha jechuudha. Maaliif cinaacha isaarraa uumamte kan jedhu dhiirri fi dubartiin walqixa ta'uu ibsuusaa osoo mataa Addaamirraa fudhanne dubartiin akka dhiira caaltutti ilaalama akka keenyatti jechuudha. Yookiin immoo otoo Hewaan dubartii uumeetti dubartiin Addaamiif akka caaltu godhe namni waan ilaaluuf yoo mataa Addaamirraa fudhanne. Sanaaf waaqayyoon immoo kan ilaale cinaacha Addaamirraa uume walqixa akka ta'an walqixxummaa dhiiraa fi dubartii akka argisiisuuf cinaacha irraa uume jechuudha. Dubartiin akkuma beekamu wangeela hin barsiisti kan jedhu haa ta'u malee maxaafa qulqulluu keessatti dubartiin yeroo ishee wangeela barsiistu iddoo tokkoyyuu hin barreeffamne. Sanaaf maxaafa keessatti jechuudha. Fakkeenya kan dubbisnu tokkoffaa Qorontos irratti tokkoffaa Qorontos boqonnaa 14 lakkoofsa 35 yoo dubbifanne dubartiin waldaa keessatti dubbachuun barsiisuun saalfidha. Eenyuyyuu ana nama hafuuraatiin yoo jedhe ajaja waaqaa akka hin cabsine jedha tokkoffaa Qorontos irratti. Sanaafuu waldaa keessatti dubartiin namusaan dhaggeeffachuu yoo ta'e alatti barsiisuun hin eeyyamu akka asirraa dubbisnutti jechuudha. Akkasuma Xiimotewos boqonnaa 2 lakkoofsa 11 irratti hoo maal jedha yoo jenne dubartiin waan hundumaa ajajamaa callistee haa barattu malee akka isheen barsiistu hin eeyyamu. Addaam dursee uumameera, itti aansuun Hewaan uumamteetti. Kan dogongore dubartiidha malee dhiira miti. Garuu jaalalaan ajajamuudhaan yoo jiraatan du'aadhaaf ni fayyu. Du'aan ni fayyu jedha Xiimotewos irratti yoo dubbisne jechuudha. Jalqaba du'aas Addaamiin kan nyaachise Hewaan waan ta'eef boftee waan irra bulee dogongorsiise akka abbaan ishee nyaatu kan taasise Hewaan jechuudha. Kanaafuu maxaafa qulqulluu keessatti wangeela irratti jechuudha dubartiin wangeela hin barsiisti kan jedhu hin jiru jechuudha gabaabumatti. Garuu amma yoo ilaalle hoo addunyaa kanarratti maal gochaa jirra? Maaltu ta'aa jira yoo jenne dubartoonni baay'een jechuudha. Yeroo wangeela baattee wangeela lallabdu argaa jirra jechaadha kanuma argaa jirru kanarratti. Garuu kun immoo ajaja waaqayyootis miti. Bakka kamiiyyuu waaqayyoon dubartiin wangeelaa barsiistu hin jedhu waan ta'eef kanaafuu seera waaqayyoo
nu cabsisiisaa jechuudha kun. Waaqayyo tuffachuu cubbuu guddaas kan irraa sirraa'uu qabna jechuudha. Cal jedhanii immoo maxaafni guddisuu baachuu sun ta'in seeraa san baruudha inni guddaan. Seeraa mantichaa sanii baruu, seera isaa kabajuudha. Seera isaa hin kabaje taanaan waan hundaa hin bartaa jechuudha. Waan hundaa hin beektaa jechuudha. Otoo dubartoota keessaa dubartiin wangeelaa hin barsiiste jedhamee duuka bu'oota gooftaa keenya Yesuus Kiristoos keessatti salaa dubartiin tokko hin makamti tureeyyuu garuu wanta dubartiidhaaf hin eeyyamamneefu sanaaf hin barsiistu jechuudha dubartiin. Akkuma jalqaba irratti ilaalle immoo gaheen dubartii maalidha osoo jenne yaani dubartiin wangeela hin barsiistu jechuu osoo hin taane seera ni qaba. Kaayyoon dubartoota immoo sagalee waaqayyoo kaayyoo wangeelaa sagalee waaqayyoo addunyaa dhaqqabsiisuuf waan ta'eef akkuma dubartoota 32 san keessatti garagaraatti tajaajila wangeelaa cibsuu teessee nama barsiisuu nama gorsuu hubachiisuu faarfannaadhaanis ijoollee xixiqqoo ga'eessaan wangeelatiin shoora olaanaa kennuu ni danda'an jechuudha dubartoonni. Kanaafuu dirqama immoo wangeelaa barsiisuu qofaanii jecha sagalee waaqayyoo yookiin immoo jecha dubbisaa sagalee waaqayyoo hin beekne osoo hin taane yaani seera eegne jechuudha. Seera eegne cimnee yoo barnoota sana barannee sirriitti immoo warroota hin beekne barsiisuudhaan karaalee akka gara amantii isaaniitti goran cimsuudhaan jajjabeessuudhaan wangeela barsiisuu caalaa kaayyoon dubartoota kanaadha isin jedha. Garuu amma akkuma ilaalaa jirru kana miidiyaa irratti garaalee adda addaatiin akkuma dhiira dubartoonni wangeela baatanii miidiyaa irratti hin argina. Dubartiin dhiiraan qixxee taatee jirti. Garuu kun amantii keenya keessatti hin eeyyamamu. Amantii ortodoksii tawaahidoo keessatti hin eeyyamamu. Dubartiin akka abbaa manaa isheetii kabajaan abbaa manaa isheetii gadi dhiiraaf abboomamtee seera mataa ishee eegdee jiraatti isiniin jedha obboloota kiyya. Kanaafuu nutis immoo waaqayyoon nama abboomisaa eeggee nama gara barnoota sagalee jecha sagalee waaqayyoo isa baran dhaggeeffannee laphee keenya jechuudha. Dhagahuu qofti immoo gahaa miti. Maaliif jennaan dhageessee gafirii isaa irraa hin argamsiisne faayidaa hin qabu waan ta'eef jechuudha. Jechi sagalee waaqayyoo garuu isa dhageenyetti firii 30 60 100 yoo irraa buufanne inni kun firii guddaa qaba. Cimnee hin dhaabbannaa, kan baranne san hin barsiisnaa, kan hin beekneef hin ibsinaa. Inni guddaa kanadha. Isiniin jedhu obboloota kiyya hunduma keenya immoo akka barannee qayyeeffannee laphee keenya mana waaqayyoo keessa daandii waaqayyoo keenyarra tajaajilu seera abboomii waaqayyoo eegnee namoota guddaa kabajnee mana waaqayyoo keessatti abbaa manaa keenyaaf amanamnee abbaa manaa keenya kabajnee seera abboomii waaqayyoo eegne namusa shamarranii eegne namusa dubartoota eegne kabajaan akkasitti mana waaqayyoo keessa kan jiraannu waaqayyo gooftaan akka laphee liidiyaa dhabanii nutillee laphee keenya nuuf banee warroota sagalee waaqayyoo lallaban duukaa deemne akka nuti sirriitti cimnee dhaggeeffannee boru dhaloota qubeetiif fakkeenya taanu. Dhala keenyaaf fakkeenya taanu waaqayyo gooftaan nuun nyaataasisu isiniin jedha obboloota kiyya. Innaa viidiyoo kiyya irraa akka amantii keenya ortodoksiitti wangeela dubartiin hin barsiistu jedha. Akkuma keeyyata isinii kaa'e immoo dubbifachuu dandeechanii 1 Qorontosis akkasuma
tokkoffaa Xiimoos irratti dubbifannee ragaa kana bahuu dandeenya isiniin jedha obboloota kiyyaa kabajamtootaa fi jaalatamtoota kiyyaa viidiyoo kiyyaa haga dhumaatti naa ilaalaa naa daawwadhaa like share gochuun keessan immoo itti hafuuf akkasuma immoo jajjabina kiyyaa fi dadhabbina kiyyaa sanduuqa komentii jalatti inaa kaa'ee na jajjabeessanii sin jedha irra deebiidhaan illee baga geessanii baga irraa haftanii guyyaa kabajamaa fi jaalatamaa qulqulluu Mikaa'elii isiniin jedha isiniin jaaladha isiniin kabajamtoota jaalatamtoota koo